قدام فلاني كلافو تيمي تخاس جيني وأبي الدو خيس أسجيني صدر كاسنجون قدنا توكو واني توكو خيرة نجرا قرو خيسان والغرفنا واني إرين نجرا جولين تريس جولو ما خلين واركا قدتي خيسمان غرفنا وانقري خجرو خخنت أنسي واني مري بيوليسا جي مدي مجروحون أما دورت اللي دبادة غافني سبليني كندو في غافا لفا أوروميا فوداني غرغراف والتجي سنجيساني لفا في أبان فودي على غادان خونو لفتي تنتيا چرتا ربها يوخان تيساناتاتو يوخا تورا براتاتو جن ديسو سبلينا كن نما uffata qaama fiitirraa uffata baasee qullaa nama dura dhaabbatee jechuudha. Bahardaarii fi hawaasaan maali maqaleen warri lafti affaartuun Samaaraa yoom dhihaatan akka Finfinnee kanatti koomishinni kun yoom dhiheessa. Koomishinni Itoophiyaatiis abbummaan koomishina kana gaggeessuu warra lafa Oromootirraa rakkoo qabu jechuudha. Maaliifin jaakana dura hoggaa lafti tee badhaatuu taate ati bineensa seeddummaata ammoo riskii qocaadhaaf kaay allaattiin hin fuunee jedhanii mitiiree qocaan foon qaba boca turee jedhan cooma bineensi cuftirra waliigalee qocaarra bineensi gaaraa cuftisirra waliigalee si nyaachuu fi ennaan rabbii wayoo jijjiiraa jedhan. Arra abbaan fedhe Finfinnee fi dirree dhawaa ni nyaadha jeerra walii galuus lafti tanuma abbaa qabuuti jechuudha. Garuu if dagachuun namarra hin jiraatu. Akkuma keessaayis qabsoo godhamutti alaayis godhatamee lafti Oromoo taakkuun takka dabarfamtee hin kannamtu irratti Oromoon walii galuu qaba. I'm sure waa'ee Finfinneeti waa'ee dirree dhawaati irratti Oromoon ejjennoo tokko agarsiise jechuudha. Maaliif lafti abbaa lamaan qabdu lafti abbuma tokko qabdi jechuudha. Lafa fi tikfachuun dhalootaaf lafa fi dabarsuun hedduu barbaachisaadha. Namni lafa hin qabne kabajaan qabu, namni lafa hin qabne miraasa fuudhee ilmaan isaatiif dabarsuun qabu jechuudha. Arrabuma weerartoonni warra ollaa keenyaa namni hedduun warra Soomaalii kana maqaan dhahe maal jedhani Oromoo gaarii ta'uu dhiisa. Gaarii ta'uun kanu balleessee asiin nu ga'e kana jechuudha. Oromoon gaariidhaan guddifataa Oromoon ni haammataa Oromoon maali jedhan maaliif nama guddifachaa ooltati sirna gadaa keessa jiraa'ee garuu wanni takka deemee bakka itti gahe jiru qabaachuudha qabaa jechuudha. Enough is enough. Kanaaf lafti Oromoodha akkuma qaroo ijaan laalamuudha qabdi. Warri koomishina keessatti chaalenjii fidan kun daangaalee Oromiyaatillee deebi'anii yaadachuudha qaban. Arra Oromiyaa bahaa keessa maaltu deemu jira naannoo mi'eessuutti. Isin achi koomishina hungaama dalaguma ministeertichaati beektaa yoo kanatti waan jejjeine rakkoodha. Lafa Oromiyaa bahaati irratti naannoo mi'eessuuti irratti warri weerartootaa kun maal godhaa jiran. Lafa babal'ifannaan isaanii tunoo hage eessaa deemti. Oromoon tun arkee cal je'ee taa'u jira moo hin arku. Duuti Oromoo tanaannaa kana lubbuun Oromoo tabahaa jirtu tun namatti hin dhagahamu. Namni ollaa keetii maaliif dhufee lafatee babal'ifata ati maal lafatee ustee ilaalta gadiinni babal'ifatu. Waanuma ajaa'ibaa nu qabatee garuu waanuma ajaa'ibaa. Kanaaf uummanni Oromoo lafti ta'e jireenya keeti. Lafti ta'e hegeree teeti. Arra addunyaa akkana wal dhiphiftee harkaa wal qabduuf lafa walirraa saamuudhaafi. Okay? Arra lafa Oromiyaa bahaa mootummaan Jabuutii harka keessa naqate kililiin Shangaa inni number 1 namichi anti Oromoo ta'e Mustafa Akjar Kayettan inni lakkoofsa tokkoffaadha Oromoo lafarraa balleessuudhaaf. Kana ifatti inja wanni ninja'uufis haasaa wasaatiin dhagayayin ja'a waan inni dubbachaa ooluun dhagayayin ja'a jechuudha lafarraa ka'eetii miti. Kanaaf Oromoon nama ifite amani malee nama biraan amanin ifuma ta'e ifamani akka Oromootti. Waan akka Oromoo dhabde akka Oromootti deeffattaa jechuudha. Kara kaaniin namichi biltsiginnaa dirree dhawaadha. Jarana
hoteelan naannoo dirree dhawaa jiru cufti waajjira dabballoota Soomaaliiti. Abbaan feetan jecha kana hin jaadhi isaanii hin ja'an dhugaa jiru kana. Lafati yabbadu jira ummata kiyya lafa maleessa ta'u jiraahin ja'a jechuudha. Tanaaf lafti Oromoodhaaf maali? Lafti Oromoof maali? Gurbaan bilisiginnaa dirree dhawaa maaliif kophatti gosa biraa yaamee mari'achiisuun barbaachise? Shirri Oromoodhaaf yookaan waan hillimni Oromoodhaaf qopheessan kun hillima maaliiti? Tokko Soomaalota karaa Zeylaatii warri Gadabursi ari'an fidanii qubsiisuudha. Karaa kaan Soomaalota Affaar buqqaaftee firra ariiti fidanii achi qubsiisuudha. Garuu keenya ona jaarsootiif ona noolee keessaa buqqee Wallagga dhiyaatiif Jimmaa fi Elubaabur keessaa rakkachaa jira jechuudha. Kanaaf Oromoon waan naannawaa keetti deemu yoo hin beeyne akkuma bishaanii usteen ciisinii jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii ijoolleen yuutuubaroota tokko naannawaa dirree dhawaati waggaa dabarsan. Dirreen dhawaa abbaan qabdu ta Oromooti miti. Tokko ta dura isin politishaanota miti. Isin hayyoota siyaasaati miti. Isin warra yuutuubarirraa qarshii 50 argatu. Yookaan warra namni nu faarsaa jee qarshii 50 ergu jechuudha. Tanaaf hiika biyya waan hin beeyneef lafaa fi lafee namaatti hin qoosina. Dirreen dhawaa abbaan qabdu ta Oromooti miti ta maaliiti miti. Ulaagaa eenyuutu nuuji isin je moo warramma lafa Oromoo weeraruu deemu kana qarshii 50 kan akkas isin je because amalli keessan san fakkaata. Tanaaf waan biyyaatiif fi ibiddaan hin taphatanii jechuun barbaada. Wanni biyyaa waan xiqqaadhaa miti waan laafaadhaa miti waan guddaadha. Jiruu fi jireenya namaatti rarrarra. Dur abboottiin zabana dur warra keenya haawwan kiyya abbootii kiyya warri abbootiin isaanii hoggaa addunyaarraa galan lafa isaanii tan ilmaan kiyya hanganaaf adda qoodaayii jedhanii kannan jechuudha. Arra ilmaan Oromoo heegereen ilmaan Oromoo dukkanaa jechuudha kana deemame. Maaliif lafa isaanii hoggaa weerartoonni fuudhan Oromoon maal ta'a karaa irratti hafa ni bada jechuudha. Kanaaf eeggadha. Dubbiin dirree dhawaatii fi dubbiin Finfinnee dubbii ibiddarra gaazane quuti. Dubbiin dirree dhawaa dubbii dirree dhawaa qofarratti pooyintee jiru miti. Dubbii naannawa san cufa dhuunfachuuti jechuudha. Kana yoon beeyne akka bishaanii gartee gurrassi gadi neeynu jechuudha. Arra ilaayyoo charchar haga carcaruu lafa teenyaa hoggaa jaan hayyuun kee gabbeen dubbatu sheekni keen dubbatu iskoolaarri keen dubbatu doktorri keen dubbatu looyerri keen dubbatu garuu warri ololaan propagandaan soba dhugaa fakkeeffatan ganamaa galgala ta'e jedhanii kan hojjetanii jechuudha. Amma miidiyaan Yaasiin namichi joo warra Ogaadeen ka Kanadaa taa'u dirree dhawaa dhaqee interviiwlee inni godhu jiru laala. Garuu Oromoon tokko ala kana waajee biyya dhaqee nagaan hin ba'u. Namicha Abdi Allaale Adam Allaale jan tokko hayoo hidhameen sukaraan qaba jee mana hidhaatii ba'u bilet pireejariin nakkee sukara kiyya haayitee jee ba'a jechuudha. Ololli arra inni Oromoorra oofu jiru naannawa warri kililii shanii ona carcarii fi ona jaarsoo gadii kana qabataniif hangam takka akka hambali yoo jee gammachuusaa dabarsaa fi jiru laala. Dhiirti teenya lafa baqeetti hodhu jirti jechuudha. Dhiirti namaa lafa Oromoo weeraraa jirti jechuudha. Kana karaa kaanii waan garii akka itti dubbatanis nama rakkisa usuunis nama rakkisaa jechuudha. Waan garii warrummaan biyya bulchina jedhu kun seenaan beeyne silaalaa qubaatanii gaariidha jechuudha. Waa'ee qabsoo Oromoo jalqaba qabsoo Oromootii fi hundeeffama qubee afaan Oromootirratti waan kana dubbachuunis nama ulfaata usuunis nama dhibaa jechuudha. Maaliif hoggaa uste dhugaa kee dhokata yoo dubbatte immoo waan biraa kan namtaa jechuudha. So kanaaf waan jiru beqeessanii dubbachuun barbaachisaadha. Oromoon seenaa wal fakkaatu qaba. Oromoon miidhaa wal fakkaatu qaba. Oromoon waan tokko dhabe. Ummanni Oromoo biyya takkaa fi hiree takka qaba jechuudha.
biyya tokko ummata tokko hiree tokko addan baaftu ummata oromootiitu biyya takka waliin qaba ummata oromootiitu hiree takka waliin qaba jechuudha badus jiraatus akkas ilaalamaa jechuudha garuu ummatuma oromoo kana fuudhee sirni arra jiru kun divisionii hoggaa jidduu haawu seenaa wallaaluudhaan agarsiisaa jechuudha qabsoon bilisummaa oromoo hundeensi bakka itti hundeeffamte oromoodhaaf ifa akkamitti qabsoon tun akka hundeeffates ifa jechuudha gaafa gabbahanii ABO macaatuu lamaatu jaaree jaan lakki qabsaawota oromootiitu macaatuu lama jaare malee macaatuu lama ABO'n jaaree inni deebifne jechuudha qabsaawota oromootiitu macaatuu lama jaare seenaanis akkas garsiisaa jechuudha okay kharaqaan waa'ee barruutii deema hoggaa cufa qubee afaan oromoo kajal qaba barreesse Hayilee Fidaatii jaan lakki Hayilee Fidaa jalqaban barreesse waan irrate itti guutuun mala garuu qubee afaan oromootiif namni Sheekh Bakrii Saphaloo yoo dagate rabbi biratti illee ni cubbamtanii jechuudha Sheekh Bakrii Saphaloo Sheekh Muhammad Rashad Abdullee warri qubee afaan oromoo lafa kaaye shoora guddaarra taphate qopheessee qindeesse isaanii jechuudha Hayilee Fidaa waan san irrate vocabulary tokko itti guutuu danda'a kanaaf seenaa wal dhaaluun seenaa wal hatuun seenaa walii jallisuun sirriidha miti jechuudha garuu akkamitti silaa cufama kunis oromoo kaanis oromoodha kun tolchee kaan waan ni godhe dhumee jaamu garuu hoggaa dhugaa tokko ukkaamsa nama dhukkuba jechuudha nama dhukkuba moo maal laaltan bakka tamtu laalameeti seenaan kun akkan tuqamne barbaachi waan joo ankaasuun barbaadaa jechuudha tanaaf qabsoo oromoo keessatti qabsoo hidhannoo keessatti qabsoo bilisummaa keessatti gaarri baha oromiyaa gahee leencaa qaba kana gaggodhadhee odoon hin jenne ol godhadheetiin dubbadhaa jechuudha gahee leencaa qaba Sheekh Bakrii Saphalootii fi Sheekh Muhammad Rashad Abdullee rabbi rahmata isaanii haa godhu qubee afaan oromoo keessatti leenca mataa duraa jiru jechuudha arra gabbee Abiy Ahmed qabsoo ABO kajaare macaatuu lama qubee afaan oromoo kabalreessaa Hayilee Fidaati macaatuu lama kajaare qabsaa'ota oromooti malee macaatuu lama ABO'n jaare atille Abiy Ahmed illee maaliif akka kana joo annaaf galaa jechuudha nama biraatiif yoo galuu baate maaliif inni oromoo keessatti yoo divisionii uumne oolee buluu waan hin dandeenyeef jechuudha all the time oromoo keessatti rakkoo uumee jiraachuu barbaada kanaaf seenaa waliitis hin saaminaa seenaa waliitis hin hatinaa wanni takka akkuma ta'etti hojjedha maaliif akka rafiidan namaaf gala jechuun barbaadu namaaf gala jechuudha garuu wanni kuyyoo irra deddeebi'e ja'amumaaf jiraataa jechuudha kanaaf jara keenya waan garii suutuma odoo laallu hoggaa garagale garuu gaariin tahuu jechuu barbaadeet kakara kaanii kana ajaa'ibsiisu የትግራይ ሰራዊት ኢትዮጵያን ዲሞክራሲ ለማድረግ ነው እየመጣ ያለው ከጽምዶ ጋር TPLF መች ዲሞክራሲ ያውቃል 27 አመት ምን እያደረገ ነበር 27 አመት የስር ቤት ሁሉ ኦሮሞ ተናጋሪ በኦሮሞኛ ይናገራል ስር ቤት ራሱ ሲባል አልነበረም ዲሞክራሲ በ24 ሰዓት ውስጥ ነው የለመዳችሁት ወይስ ሌላ ደም ለማፍሰስ ነው የምትመጡት መቼም የኦሮሞ ገንዘብና የኦሮሞ መሬት ለመቁረስና ለመሸጥ ይሄ አብቅቷል አይመለስም እናንተም እዛው ትግራይ ሆናችሁ ትግራይ ልማት ላይ ስሩት ሌላም አካባቢው ይኖር ግን የፈለግን ነው ያጣ ነው ካላችሁ ምንም የምታገኙት ነገር የለም ካሁን በኋላ ማለት ነው ኦኬ ያው የአምባገነን መንግስት አስወግደን ዲሞክራሲ መንግስት እናቋማለን እናንተ መች ነው ዲሞክራሲ እና የዲሞክራሲ ስርዓት መገባቸው ከናንተ በላይ አምባገነን አለ ከናንተ በላይ ጨፍጫፊ አለ ከናንተ በላይ የልጆች እግር የቆረጠ አለ ከናንተ በላይ ማፊያና ሽፍታ አለ
ያው ከፋኖ ጋር ፋኖ ፍላስ ፋኖ ኢኳል ቱ ፋኖ ጽምዶች ልክ ኦነግ እንዳወጣው መግለጫ የኦሮሞ መሬት መንካት መርገጥ አትችሉም 4 ነጥብ ነው። አንዳንዱ አሉ ደግሞ የኛ ጥምዶች ከናንተ ጋር 50-50 የሆኑት ልጆች አሉ ከናንተ ጋር። ያው አንዱ ምን አላችሁት? ሊቀመንበሩ ማን ነው? ዘመነ ካሴ ነው። የዘመነ ካሴ ሁለተኛም አለ። እሱም ውሰዱት። ግን ኦሮሚያ በአይን ሚሊተሪ ባይኖርም የኦሮሞ ህዝብ አንድ ላይ ቆሞ ነው ከናንተ ጋር መዋጋው። ዲሞክራሲ ለማምጣት አገሪቷን ኢትዮጵያ እንዳታፈርስ እንትን ለማድረግ ማናችሁ እናንተ? ምንድነው ዶክተር ነው የጻፈ ለአገሯ ዶክተር ነው ፕሪስክሪፕሽን የሰጠው ካለ ቲፒኤልኤፍ አገር ማስተዳደር ሰው አይችልም ብሎ ወስላታዎች አንዳንድ ደግሞ አሉ አንዳንድ ነፍጠኛ አፋቃሪዎች ፊንፊኔ አገሯ ስሟ ሊቀየር ነው። ምን ትቀየራለች? ምን አባቱ ነው የምታመጣው? ድብን አድርገን ነው የምንቀይራት። በዱሮ ስማ ነው የምትመለሰው። ፊንፊኔ በዱሮ ስማ ትመለሳለች። ዛሬ ባይሆን ነገ ትሆናለች። ነገ ባይሆን ተነጎዳ ትሆናለች። ምን ነው የምታመጡት እናንተ አማራ ጆርናሊስቶች የምትሉና 24 ሰዓት እንደ ቤቢ የምታለቅሱት እዚህ ሚዲያ ላይ? ኦሮሞ ወደ ኋላ የሚያስመልስ ነገር ምንም የለም። ኦሮሞ ወደፊት ነው እንጂ ወደ ኋላ አይመለስም። የሚገርማችሁ እናንተም እዛው ጀልዴሳ ጎንደር ሆናችሁ ቅሩ። ኦኬ ዘራፍ አካል ምን ይሄ ባህላችሁ ነው። ግን ካሁን በኋላ በሱ የሚሸወድ ሰው የለም። ማንኛውም ኦሮሞ አይሸወድም በሱ። ስለዚህ አርፋችሁ ቁጭ በሉት። የኦሮሞ ብሔር እንዳት ነካኩት። ኦኬ የት ነበራችሁ? በ2028 የት ነበራችሁ? ያ የኦሮሞ ወጣት እንደዛ እንደ ቅጠል ሲረግፍ የት ነበራችሁ እናንተ? ለምን ወጣችሁ አልሞታችሁም? ወይስ የደም እንትን መክፈል አትፈልጉም? እናንተ የምትፈልጉት ነፃነት በውሃ ነው፣ በደም አይከ ነፃነት በደም ነው እንጂ በውሃ አይመጣም። ኦኬ ፈሪዎች ደግሞ ኦሮሞ ፈሪ ነው ትላላችሁ። ኦሮሞ ካለ ጥይት ነው የሚዋጋው፣ አሳይተናል። ኦኬ እናንተ ጥይት ኖራችሁም ዘረፍ ከዛ